Shari'aatii irratti nizaanni hedduu jidduu warra hallalchuu fi jidduu warra haramsuuti irratti deeme waan baay'eetu deemaa jira. Ulamaanni wal kallafuun amrii dur dabre beekamaadha. Nama hedduutu harka keessa naqate, warri siyaasaallee qadiyyaa keessa naqate. Qadiyyaan halaalaaf haraamaa, waan Rabbi halalchuu, waan Rabbi haramsu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoonni keenya bakka jirtanii barakaa Rabbi isinii haa godhu. Koreen olomaa Oromiyaa bakka buunee har'a bootaa tanatti argamnee, itti gaafatamaa keenya guddichi amrii yaachisaa tahuu beekanii, wanni kun waan guddaadha waan namni yaachisu jechuuf, waa'ee yeroo kana social media irraaf akka malee argamaa jiru, ka yaa'aa jiru, ka gurri nama hundaatiif ijji nama hundallee dadhabee maaltu argame ka jedhamee jedhu kana, akkam haa taanu, maaltu barbaachisaa, koreen olomaa Oromiyaallee maali ka jedhu, ijja ibsa wahii baasuu qabna jedhanii bakka kanatti waliinuu jiraanne. Mee isaanirraa inshallah waan isaan jedhan dhageeffannee ijja ibsa ijjannoo inshallah akkasitti agartanii nu dhageeffadhaa, waan aalimni keenya guddaan itti gaafatamaan keenya jedhan inshallah. Baarakallah fiikum. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Obboleeyyan keenya, dhaggeeffattoota keenya biyya keessaaf alatti illee kan jirtan, warri argaa kana arguu dandeettan, duraan dursinee akki jennu assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Egaa zaman amma as aanu kana wanni hedduu jidduu nizaa tahee, waan caatii irratti nizaanni hedduu jidduu warra hallalchuu fi jidduu warra haramsuuti irratti deeme waan baay'eetu deemaa jira. Ulamaanni wal kallafuun amrii dur dabre beekamaadha. Macluufa mas'alaa ijtihaadaa keessatti wal kallafuun wama jiru. Laakiin dubbiin ulamaa irratti hin dhaabbanne. Nama hedduutu harka keessa naqate. Warri siyaasaallee qadiyyaa keessa naqate. Warri misoomaas keessa naqate. Qadiyyaan halaalaaf haraamaa, waan Rabbi halalchuu, waan Rabbi haramsu. Yoo nassin sariin itti jiraate silaa dubbiin qabu. Mas'alaa khilaafiyyaa keessatti ulamaa'atu laala. Ulamaa'atu muree kuni haraama, dararaan isaattu irra guddaadha. Wanti kun haraama, ulamaa'atu mura. Wanti kun halaalaallee ulamaa'atu mura. Obboleeyyan keenya warra dhageeffatuun, warra siyaasotaa tahitti, warra iqtisaadaa misoomaaf yaa'u tahitti, irraa of qabaanuu jenna, mas'alaa tanarraa irraa of nuu qabaa jenna. Maqaa ulamaa'a Oromiyaatiin, heyaa ulamaa'aatiin isin gaafanna. Bismii wa bismi ulamaa heyati ulamaa'i Oromiyaa kanaan isin gaafannaa, isin namni ibaa mas'alaa tanarraa irraa of nuu qabaa isin jenna. Mas'alaan fatwaa waan hin taanetti seenuun Rabbiin akka hamaa irraa seeree nu dhogge. Jecha Rabbii keessatti, suuratu Nahlin keessatti, walaa taquluu haadaa halaalun wa haadaa haraamun litaftaruu ala Allaahi alkadiba inna alladhiina yaftaruuna ala Allaahi alkadiba laa yuflihuuna jedha Rabbiin keenya. Gartanii, kun halaalaa kun haraama jechuun namni itti seenne jechuun karaa miti. Irraa of nuu qabaa, ulamaa dhiisa, ulamaa biyyaatii dhiisa, isaantu beekaa. Mukattiin tun dararaa guddaa qabdi jechuu, mukattiin tun nafii qabdi jechuu, dararaa ishiitu irra guddaa jechuu. Warri akkuma makmaakni jedhu, rooba biyyaa warra biyyaattu gara dhufuun beeka jedhan. Makmaakni warra Makkaallee akki jedhu, ahlu Makkaa adraa bishi'aa bi'a jedhan, warra Makkaattu karaa ofi irra beeka jedhan. Nuu dhiisaa, itti waamnee hiyaa ulamaa'aa kibaara itti waamnee mas'alaa tana keessatti haga hukmii isii dabarsinu waan fardiin tokko halaalaa haraama jedhee dabarsuu miti. Nuuf dhiisaa yaa ulamaa'a, haga dabarsaniif nu eega. Hagasiif ammoo afaan badaa adaba malee, khilaafa silaa shar'iin nu goote malee walitti dabraa argamuun kuni nu irraa dhaabbadhaa isinin jenna. Maqaa ulamaa he'aatiin isin gaafanna. Kanarraa irraa nu gora. Qadiyyaan qadiyyaa siyaasaatii miti. Qadiyyaan qadiyyaa agartee ekonomiiti yookaan iqtisaadaatii miti yookaan misoomaatii miti. Wanni kun halaala, wanni kun haraama jechu. Kuni waan ulamaatti hallanyaahu. Irraa nu dhaabadhaa isinin jenna. Yoo dararaan isii guddaa jedhame, ulamaatu faradee wanni kun haraama jedha. Lakki, dararaan isii gabaabdu yoo jedhe, ulamaatu hukmii godhee akkasitti ilaalamti. Hagasiif irraa of nuu qabaa jecha maqaa ulamaa hee'aa ulamaa Oromiyaatiin isin gaafanna. Fitnaan mukarraa kaatu xiqqoon ta'u jechaallee beeka. Abbaa keenya Aadamii fi Hawwaa'aan sababaa Rabbiin gartee mukattii tana nyaatiin jedhee amri Rabbii kaalafanii nyaataniin jannatarraa gad harca'an. Kanaaf fitnaa isii xiqqaa waan hin taaneef, har'a gartee fitnaa tana kaasuun, waan addaan nama fo'utti geessuun, gara gamaa gamaa gana goruun waan Rabbiin jaalanne isin kadhannee jirra. Hamma gaafasiititti namni daangaa dabree yoona achitti walitti dabree waan kana kaase, huquuqa ulamaa irratti dabrechaa ilaallanna. Kanaafuu kalimaa kiyya kana irratti geessaa, nagaa Rabbitti nu jiraadhaa, nagaa Rabbi keessa jiraadhaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Anillee dhugaa Arabaatiin xiqqishuu waan isaan jedhan kana olumaa keenyaaf, warra dhugaa Arabaa dhagaheefilleef, bayaana keenya kana wanni har'a asitti wal geennee waan kana jennuu fi tokkoffaa bakki kun mooraa olumaati. Mooraa olomaa'ni keessatti bobba'u malee mooraa namni arge keessa bobba'uu miti. Mooraan olomaa'a olomaa'a qabdi. Bakki olomaa'a olomaa'a qabdi. Abbammaan arge mas'alaa ilmiyyaa ka olomaa'ni keessatti wal dhabe akkuma fedhetti fatwaa godhee yoo jedhe, sababaa saniin hawaasni addaan babahuun, hawaasni wal dhabuun, hawaasni walitti dhufiinsa dur qabu fixatuun, rakkinni adda addaa uumamuun biyya keenyalleef, hawaasa keenya kan muslimaatilleef waan hin taaneef, kanaafuu waan kanarraa akka uf qabu hawaasni keenya, warri nu daaw'atu, warri duraa irra jirullee, maqaa olomaa Oromiyaatiin akkuma itti gaafatamaan keenya jedhan isin gaafanna. Lammata mas'alaa tana ka kana fakkaattullee jalqabnee jirra. Waa'ee mas'alaa teenna wal dhabde qorannaa research adda addaa keessatti goonee, akka olomaan irratti wal gahee, ka biyya hundaatu, ka Oromiyaa guuturraa olomaa jira. Olomaa nama 40 olittu jira. Namni olomaa 40 olii keessaa warroonni fatwaaf kaahame nama 13 oltu jira. Namoonni kun irratti wal gahanii wanna kana waan barbaachisu fatwaan amma waan kana mala jechuu irratti dabarsan. Asuma irratti kan isin yaadachiisu, fatwaan akka yerootii wal dhabdi, akka bootatii wal dhabdi, akka zuruufatii wal dhabdi, akka haalatii wal dhabdi. Kanaafuu wanna gidee takka halaala jedhaniin yeroo takka haraama jechuun ni argama. Abdallah ibn Abbaasin hin beeytanii, qaatileen dhufee "هل لي من توبة" jennaan, toobaa qabaa jennaan, "ليس لك من توبة" jeen. Zuruufa beeka, haala waan beekufi. Eegasii ka biraa itti dhufee jennaan, "Toobaa qabdaa?" jennaan, "Ee" jedheen. Maaliif? Zuruufa isaa waan beekuufi, haala isaa waan beekuufi. Kanaaf garii fatwaan rakkinna osoo hin tahin, zuruufni keessatti fatwaan sun godhamtetu, haalli yeroon fatwaa san godhamtetu rakkinna waan qabuuf, rakkinni argamaa kanallee hubannaa ni qabna. Kana agartanii, kanaafu ka kana taheefu namni olomaani ra'yii kee maa fatwaa goote, waan ajiruun ra'yii kan kee maa dabarsite jechuu osoo hin tahin, kunillee maaliif kee jette jechuu osoo hin tahin, haa ta'u malee osomaa wal geennee wanni olomaani koreen olomaa, gumiin olomaa Oromiyaa ka federaalaa wanni godhameef haa waldhabbiin kunii fi masaa'ila gugurdaa keessatti olomaani ummanni wal dhabu, ka ummata addaan babaasu kana, akka walitti dhufiinsan dubbii tokko afaan tokkoon akka murteessan jechaaf yoo duraatu gumiin kun godhame. Kanaafuu. Yaada sanillee akka irraa nu jalaa maqne jabaadha irratti nu eega. Asumaan akkuma isaan isin kadhatan maqaa ummata keenna guutuun olomaa keenna guutuutiin nullee isin kadhanna har'arraa qabdanii namni tokko mas'alaan yoo wal dhabdanii jettan akkuma Rabbiin keenna jedhe fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun heey'aa qabna kibaara olomaa qabna federaalaa hin qabna Oromiyaa keessaa ni qabna hatta iqliima keessaa huu ni qabna boota hundaa waan qabnuuf kanaafuu olomaa atti deebinee olomaa akka mariitiin geegessuu qabna malee keessatti agartanii namnummaan argee nu tuffatee akka agartaniitiin mataa nurratti ol fuudhee waan argee akka nurratti hin jenne abdii guddaa isinirraa qabna nu dhageettanii nu itti hojjetu. Baarakallahu fiikum. Bayoo xiqqoo waan Arabiidhaan xiqqishu yoo qara'e. بسم الله الرحمن الرحيم. بيان هيئة كبار علماء أوروميا حول ما يدور على الوسائل الاجتماعية عن شأن تحليل وتحريم القات. أولا، نؤكد على أهمية توحيد الفتاوى في مثل هذه المسألة المهمة الذي اختلف فيها العلماء. ثانيا، نرجو التزام الجميع بآداب الاختلاف في الشريعة في المسائل الذي اختلف فيها العلماء، فليكن شعارنا قول إمام الشافعي عليه رحمة الله: قولي صواب يحتمل الخطأ وقول غيري خطأ يحتمل الصواب. ثالثا، ندين ما قام به بعض صغار الطلبة وبعض من لا صلة له بالعلم من نشطاء الفيسبوك من الإساءة على بعض الدعاة وعلى بعض العلماء، وهو بذلك قد أساء إلى جميع علماء ودعاة إثيوبيا. رابعا، نوصي جميع العلماء والدعاة والنشطاء عدم التدخل في مسائل العلمية التي اختلف فيها العلماء وتؤدي إلى الخصام والخلاف وتسبب الفرقة والاختلاف بين المجتمع الواحد. خامسا، نحن كهيئة كبار علماء أوروميا سوف نقوم بالبحث في هذه المسألة كغيرها من المسائل مسائل المختلف فيها، ونجمع العلماء من كل الولايات ثم نفتي فيها. وإلى ذلك الوقت نرجو من الجميع عدم التراشق والتنابذ في هذه المسألة.